Bata makoti ya ko. Dr. Google shot. Arra astira orka sofumar. Orki sofumu ko sofumar amma senu tira. Orki karati senan karagana. Iti di ada. Ishi, donkun fit es ma abdi jira. Fit es ma abdi jechun. Dumo anta tokoti. Fit echun dumo anta tokoti summana abdi amma. Ilma sofumar isa hangafat jechun. Inni hangafa kun astaye akabba isa jalabaretti astaye asitti waaye heera fi seera asitti barsiise jechuudha biyyooti. Biyya hundaayyuu asitti walitti qabanii maanguddoowwan yeroo san jiranitti walitti qabanii haala murtii haala gumaa asitti tumani jechuudha bakka kanatti. Asitti waan hundaayyuu xumuranii asirraa odaa roobatti eegalan jechuudha. Haala ittiin bulmaata biyyattii hundaayyuu asumatti hundaa'edha. As ta'anii asitti baadaa rabbii godhanii dukkaana kana keessa isa waan tokko hin nyaanne, isa waan tokko hin dhugne asitti if danda'anii as keessatti jiraataa turan jechuudha quraana isaanii qofa. Iddoon isaan quraana itti godhatan achi jala jechuudha gaddisaa san jala kunuun dhakaa san jala. As ta'anii suduuja rabbii bichaa rabbiidhaaf suduujan jechuudha isaan. Quraana isaanii achi jala kaawwatan. Dukkana kana dhaamsatti ilaala akkamitti dukkana kana keessa taa'uu danda'an. Dukkanti kun dukkana kana kan caalutti nu dura jira jechuudha. Galma yookiin hadiraashaa jedhanii. Galma jechuun iddoo maanguddoon itti walgeettee teettu gaaddisaa maanguddooti jechuudha. Maanguddoon biyya hundinuu as geettee asitti balaa dhufee fi haala gumaa haala nama dubartii tokko yoo duute ilmi dhiiraa tokko yoo du'e itti fayyadama Oromoon ittiin bulaa jirtu as taa'anii asitti tuman jechuudha. Waa'ee heeraa fi seeraa iddoo kanatti tumame jechuudha. Bakka iddoo seeraa waa'ee heeraa fi seerri itti tumamu asirraa jalqaba jechuudha. Jalqabni iddoo wanta sanii asitti jechuudha. Asirraa jalqabantu odaa roobaa ga'ee biyyaaf raabsame jechuudha. Oromoon haga ammaatti ittiin bulaa jirtu odaa roobaa oduun roobaa nagaa jedhanii agarratti itti deemanii jiran jechuudha. Odaan roobaa gaara gindir jala jira. Innis seenaa kanaa wal qabatu qaba. Kun gulantaa waan nuyi jedhamu hadiraasha yookiin galma jechuudha. Iddoo hadiraasha yookiin galma jedhamu bakka waa'ee heeraa fi seeraa Soofumar itti maanguddoo teessisee abbaa muraa Soofumar kan jedhan as ta'anii asitti murtiin isaanirraa raabsan jechuudha biyyaaf. Haa waraabaa tokko jechuudha. Iddoon kun seensa bishaanii isa jalqabaati jechuudha. Bishaan isa jalqabaa kiiloomeetirii 15 seenuudhaaf asirraa eegalte jechuudha. Bishaan kana egizee asii seentee dhaqan baatu yeroo torba ceete jechuudha bishaan maqaan. Akkana karaa si moggaa deemaa zigzaagii jechuudha. Isa kana warroonni daakii beekan asirraa eegalan jechuudha. Asirraa daakanii bahan jechuudha. Warreen daakii beekan. Kan daakii hin beekne immoo harka qabsiifnee karaa kanaan karaa labbaa kanaan ittiin gama ceesifnee isin irra gadi kuchisiifne jechuudha. Namoota dandeettii qabu immoo asiin uffata fa'aa guutee harka takkaan uffata isaa qabnee fi yookiin kaameroota adda addaa harka takkaan ceesifnee fi innis daakiidhaan hin ce'aa jechuudha qabeef. Bishaan akkanaa kana asiin seennee hulluu kan bahuudhaaf torba ceena jechuudha. Torbaffaa ammoo mukarra deemna. Mukarra wal qabnee deemna jechuudha. Bishaan akkanaa kana torba ce'a isuma kana ta'e. Bishaan kun ammoo maqaan isaa weeb jedhama. Bakki inni irraa ka'u ammoo diishoodha jechuudha. Ka'umsi isaa diishoorraa ka'a. Asitti Soofumar asiin seenee hulluu qaa kiiloomeetirii 15 baasaa sadi jechuudha. Uumaa kanatti jira. Daawwattoonni keenya akkuma argitanii kan laaluu jirtan qophii Dr. Google Shooti as olka Soofumar jirra. Sa'aatiin kun amma guyyaa keessaa sa'aatii lamaa fi walakkaa yookaan akka lakkoofsa biyya kanaatti sa'a 8 walakkaadha. Alli 30 digirii seentigireedii yoo ta'u keessi dukkanaa fi approximately about 25 seentigireedii ta'a jechaadha. Dukkana keessi bitaa mirga olaantu dukkana ibsaan hin jiru. Dukkana waan ta'eef kana daawwannoonni keenya akka kana. Kennaa rabbiitiin yoo hin ta'in wanti qaama isaaniirraa ifu san qofa jechuudha. Wanti yeroo warshaan baasee ifaan ifu hin jiru jechuudha. Waggaa 900 dura jechuudha wanti ifaan ta'ee hin jiru. Burrisa jedhanii zamana Oromoo durii akkanatti muka irbanii ibiddaa iyyuu irraa qabsiifatan jechuudha. Zamana san. Kuma argitan daawwannoonni keenya kuma. Malkaan kun weeb jedhanii Soofumar jala ba'a. Tabba Soofumar Umar guddaa kana jala ba'a. Haa ta'u malee
asid namni baayyeen asii warri jidduu kana jiraatu asirraa waraabbata asirraa dhugaa kana fakkaata.